Egaa mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo bu'uuressaa nageenya naannochaas waaressaa milkaa'inoota garaagaraa galmeessaa jira. Haaluma kanaan baatiiwwan ja'an darbanis hojiiwwan gama siyaasa dinagdee fi hawaasummaan qabaman raawwii gaarii agarsiisu jechuudha. Isaan keessaa nageenya waaressuu ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa harka nagaaf diriirse balbalas nagaaf banee hojii hojjechaa tureen waliigalteen nageenyaa qondaaltota waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa gidduutti mallattaa'uunsaa ni yaadatama. Sanaanis waraana bilisummaa Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman gaaffii nagaa uummataaf mootummaa simatanii qawwee isaanii gadi qabanii karaa nagaa kan isaan galan baatiiwwanii ja'an dabarsinee kana keessa jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaas qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo boqonnaa haaraa saaqaniif galataaf ulfina guddaa kan qabudha. Ammas warreen karaa nagaa galaa jiraniif godinaalee fi aanaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti simannaan taasifamaa jira. Simannaan kun gara fuulduraattis itti fufachuudha. Sababa garaagarummaa ilaalchaatiin nama tokkollee yoo ta'e meeshaa waraanaa qabatee bosona Oromiyaa keessa akka inni ta'u mootummaan naannoo Oromiyaas ta'ee uummanni Oromoo fedhiin qabu. Kanaaf ammas balballi nagaaf baname kan hin cufamne harki nagaaf diriires kan hin dachaane ta'uusaa gamanumaa dhaamaa namoota ammas karaa nagaatti deebi'uu barbaadan simachuuf mootummaan kurmaanota afaan lamaan kana keessattis qopheedha jechuudha. Gama hojii misoomaa ilaalchisees hojiileen misoomaa akkaataa amala hojichaan kilaasteroota garaagaraa keessatti qabamanii hojjetamaa turaniiru. Isaan keessaa misooma kilaastera baadiyyaatiin kilaasterri misooma baadiyyaa galmoota gurguddaa 4 giddugaleessa godhateeti kan inni hojii hojjetu. Isaanis wabii nyaataa mirkaneessuu, alergii guddisuu, oomisha laagalu kan biyya keessaan bakka buusuu akkasumas carraa hojii uumuudha. Galmoota kanneen milkeessuuf hojiileen garaagaraa raawwatamaa turaniiru. Isaan keessaa misooma qonnaa yoo fudhanne baatiiwwan ja'an darban keessa yookaan immoo qonna arfaasaa bara 2016 fi 2017tiin lafa hektaara miliyoona 1.5 misoomerraa callaan kuntaalli miliyoonii 32.2 yookaan karooraa ol argameera jechuudha. Qonna gannaa bara 2016-2017 ilaalchisees lafa hektaara miliyoonii 11.6 misoomerraa callaan kuntaalli 327 hanga ammaatti sassaabamuu danda'eera. Kun godinaalee fi aanaalee garaagaraa keessatti ammallee sassaabbiin kun kan itti fufee jiru ta'uu isaati. Inisheetiivii qamadii bonaa ilaalchisee karoorri lafa hektaaraa miliyoonii 4 qotuudha. Hanga ammaatti lafti hektaara miliyoonii 2.9 qotamee sanyiinis faca'ee jira. Callaan kuntaalli miliyoonii 163 olis kanarraa kan eegamu ta'a jechuudha. Kunuunsa qabeenya uumamaa bara 2017 ilaalchisees karoorri qabamee jiru biqiltuu biliyoonii 5.5dha. Sanyiin qophaa'ee hanga ammaatti kuntaala 11,900 biqiltuun biliyooniin 1.4 ammoo kunuunfamaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Hojii misooma sululaa guyyoota 60 turanis naannoo keenya keessatti labsamanii hojii tajaajila lammummaatiin kan kunuunfamaa jiran ta'uu isaaniiti. Misooma albuudaa ilaalchisee bara kana hojii xiyyeeffannoo addaatiin hojjetame keessaa tokko hojii misooma albuudaati. Sunis gabaa alaatiif albuuda dhiyaate irratti hanga ammaatti galiin doolaara miliyoonii 385 galii ta'eera jechuudha. Kan gabaa biyya keessaaf dhiyaate irraa immoo qarshiin biliyoonii 1 ol galii ta'ee jira. Kilaastera misooma magaalaa ilaalchisee
kilaasterii misooma magaalaa galmoota gurguddoo 4 giddu galeessa godhateeti kan inni hojjetu. Innis inni jalqabaa wabii nyaataa mirkaneessuudha. Inni lammaffaa intarpireenerummaa cimsuudha. Inni sadaffaan ogummaa ijaaruudha. Inni afuraffaan e-governance jabeessuu gabbisuu fi ittiin hojjechuuf hojjechiisuudha jechuudha. Galmoota kilaasteraa magaalaatiin qabaman kanneen milkeessuuf hojiileen gurguddoon raawwatamanii keessaa tokko magaalumsuu ilaalchiseeti. Magaalaa qulqulluu magariituu fi jiraattotaaf mijattuu akkasumas hawwata tuurizimiif mijeessuuf hojiin misoomaa koriidaraa naannoo Oromiyaa magaalota garaagaraa keessatti xiyyeeffannaan addaatti kennamee hojjetamaa turee jira. Kun gara fuulduraattis bakkoota xiyyeeffannaa addaa barbaadanitti jabaatee kan itti fufutaa jechuudha. Qonna magaalaa jabeessuun wabii nyaataa mirkaneessuu ilaalchisee magaalonni keenya kan oomisha eeggatan qofa osoo hin taane bakka oomishaas akka ta'aniif oomishaniis gabaadhaaf akka dhiyeessaniif mootummaan naannoo Oromiyaa inisheetiivii qonna magaalaa labsee hojii gurguddaa hojjetaa tureera. Sanaanis ji'oota 6 darban keessa bu'aan bal'aan argameera jechuudha. Isaan keessaa kilaasteroota beeladaa 39,000 ol hundeessuun danda'ameera. Poondii qurxummii 626 ijaaramaniiru. Horiin aannanii 1,188, horiin furdisaa 249, lukkuun miiliyooniin 15.8, booyyeen 16.6, qurxummiin 365 akkaataa barbaachisummaa isaaniitti kan horsiifamaa jiranii fi fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf nyaata koo qe'ee kootti kan jedhu sana galmaan ga'uuf hojii hojjetameen raawwiin gaariin gama kanaan hojjetamee jira jechuudha. Ogummaa gonfachuun dorgomaa ta'uu ilaalchisee leenjiin ogummaa garaagaraa naannoo keenya keessatti baatiiwwan 6 kana keessa kennamaa tureera. Gama biraatiin kilaasteroota industirii godoo 7,374 hojiitti galchuun danda'amee jira jechuudha. Investimentii babal'isuu ilaalchisees piroojeektoota investimentii 10,061 simachuun danda'ameera. Kana keessaa piroojeektoota 4,366 murtiin kennamee kanneen keessaas qote bulaan waldaaleen himaaxaa fi horsiisee bultoonni investimentiitti galan kan jiran ta'uu isaaniiti jechuudha. Kilaasteroota yookaan kilaastera misooma hawaasummaa ilaalchisees kilaasterri misooma hawaasummaa galmoota gurguddoo 2 galmaan ga'uudhaaf kan inni xiyyeeffate hojjetu. Inni jalqabaan dorgomummaa jabeessuudha. Inni lammaffaan ammayyummaa ijaaruudha jechuudha. Sana keessaa tokko misooma barnootaati. Mootummaan naannoo Oromiyaa egeree ijaaruuf misooma barnootaaf xiyyeeffannoo addaa kennee hojjetaa tureera. Haaluma kanaan ji'oota 6 darban keessa manneen barnootaa bu'uura boruu 3,549 akkasumas mana jireenyaa barsiisotaa 9,549 ijaaruun hojiitti galchuun danda'ameera. Carraa barnootaa babal'isuu ilaalchisees manneen barnootaa bu'uura boruutti barattoota miiliyoonii 2 ol, mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti barattoota miiliyoonii 9.9 ol, mana barumsaa sadarkaa lammaffaatti barattoota miiliyoonii 1, yeroo ammaa kana walii galatti naannoo keenya keessatti barattoonni miiliyoonii 11.97 gabatee barnoota isaanii irra jiru jechuudha. Misooma fayyaa ilaalchisee dhaqqabummaa tajaajila fayyaa fooyyessuuf hojii hojjetameen baatiiwwan 6 darban kana keessa piroojeektii 147 xumursiisuuf karoorfamee piroojeektoonni 213 xumuramanii yeroo ammaa kana hojiitti galaa kan jiranidha jechuudha. Manneen qorichaa moodelaa hawaasaa ijaaruu
ilaalchisees karoorri manneen barnootaa moodelaa 50dha raawween gammaatti jiruun manneen qorichaa moodelli 48 xumuramanii hojiitti galaa kan jiranidha jechuudha. Gama kan biraatiin hojiin naannoo fayyaatti xiyyeeffannaa addaadhaan hojjetamu hojii inshuraansii fayyaa hawaasaati. Hawaasni kaffaltii xiqqaan waggaatti al tokko inshuraansii fayyaa bitatee waggaa guutuu sadarkaa adda addaatti yookaan sadarkaa dhaabbilee fayyaa adda addaatti tajaajila akka argatu gochuudhaaf karoora nama miliyoonii 29 qabxii 5 qabame keessaa hanga gaafa gabaasni kun qindaa'utti namoonni miliyoonii 10 ol miseensa inshuraansii fayyaa bara kana ta'aniiru. Kunis hanga guraandhala 30 bara 2017tti waan itti fufuuf hawaasni keenya inshuraansii fayyaa hawaasaa bitachuudhaan wabii fayyummaa isaa akka mirkaneeffatu gamanumaa waamicha irra deebiidhaan taasifna jechuudha. Gama kan biraatiin ittisaa fi to'annoo dhukkuba busaa ilaalchisee tatamsa'ina bookee busaa rooba gannaaf kuufama bishaanii waqtii birraa da'oo godhachuudhaan bara kana naannoo keenya godinaaleef magaalota garaagaraa keessatti dhibeen bookee busaatiin dhufuu babal'atee ture. Sanatti suudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaas xiyyeeffannaa guddaatti kennee hojii bal'aa hojjeteera jechuudha. Sanaanis namootni miliyoonii 6.5 dhibee busaa irraa bilisa ta'uu dhiisuu isaanii qoratamaniiru. Sana keessaas dhibeen busaa namoota miliyoonii 2.9 irratti argameera. Isaanis wallaansa garaagaraa kennamee fi gara fayyummaa isaaniitti deebi'aniiru jechuudha. Gama kan biraatiin ittisa dhibee busaa fi hojiin hojjetamee naannoo kuufama bishaanii qulqulleessuun hojii tajaajila lammummaatiin bal'inaan hawaasa hirmaachifamee hojjetameera. Biiffaan keemikaalaas aanolee 22 gandoota 442 keessatti gaggeeffameera jechuudha. Saaphanni sirees saaphanni miliyoona 1.2 raabsameera. Gama biraatiin kilaastera bulchiinsaaf warataalee mootummaadha. Baatiiwwan 6 darban kana gama kanaanis xiyyeeffannaa galmoota gurguddoo kilaastera kanaa kan ta'an galii guddisuu, dorgomummaa mirkaneessuudha. Galmoota kanneen milkeessuuf hojiileen gurguddaan raawwatamaa turaniiru. Isaan keessaa hojiin ijoon dhimma galii sassaabuuti. Galiin yoo sassaabame misoomni hojjetamaa, galiin yoo sassaabame gaaffii fi fedhiin uummataa guutama jedhamee waan amanamuuf galii funaanuu irratti xiyyeeffannaan hojii kenname hojjetameen baatiiwwan 6 kana keessa galii idileetiin qarshiin biliyoonii 64.59 walitti qabameera. Galii mana qopheessaatiin qarshiin biliyoonii 18.97 walitti qabameera. Galii keessootiinis qarshiin biliyoonii 10.55 waliigala raawwii baatiiwwan 6 darbaniitiin galiin qarshiin biliyoonii 94.13 sassaabamuu danda'eera jechuudha. Gama kan biraatiin gurmaa'insa gandaa ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa tajaajila uummatatti butuun fedhiin uummanni mootummaa irraa qabu akka guutuuf uummannis tajaajila barbaadu qisaasama yeroof maallaqaa malee qe'ee isaatti akka argatuuf bara kana murtee seena qabeessa mootummaan murteesseen mootummaan gandaa naannoo Oromiyaa keessatti bifa addaatiin hundaa'eera jechuudha. Gandoota baadiyyaaf magaalaa 7,342 galmeessuun hojiitti galchuun danda'ameera. Sadarkaa gandaatti hooggansi barate, hooggansi beekumsa, naamusaaf dandeettii qabu hojjetee rakkoo hawaasaa akka hiikuuf hooggansi 49,316 sadarkaa gandoota Oromiyaa garaa garaatti ramadamanii hojii hojjechaa jiru jechuudha. Gurmaa'insa kanaanis tajaajilli mootummaa uummatatti siqee uummatis tajaajila qe'ee isaatti bifattiin
argataa jirutu jira jechuudha. Gama kan biraatiin humnoota walooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa humnoota walootiin rakkoon uummataa furamaa. Duudhaa keenya ganamaatti adeeminu jechuudhaan labsiidhaan humnoota waloo gurguddoo 4 hundeessee gara hojiitti galchee jira. Sanaanis inni tokko misooma walootiif tajaajila lammummaa kan jedhu jechuudha. Baatiiwwan ji'aan darbanitti hojii tajaajila lammummaatiin hojiiwwan gosa adda addaa qarshii biiliyoonii 222 olitti tilmaamamu raawwatamee jira jechuudha. Inni kan biraan haqa waloo mirkaneessuuf manni murtii aadaa murteessaa ta'uusaa mootummaan itti amanee mana murtii aadaa hundaa'ee hojii keessa jira. Baatii ji'aan darban kana mana murtii aadaa jalqabaatiin dhimmoonni 213 ol sadarkaa garaa garaatti manneen murtii aadaa sadarkaa jalqabaatti ilaalamanii jiru. Sanaan kan gara mana murtii ol dabarfataatti darban immoo dhimmoota 8,200 yoo ta'an hundi isaaniiyyuu waliigala dhimmoonni 222 ol furmaatas argataniiru jechuudha. Kan biraan rakkoo hawaasummaa walootiif buusaa gonofaa kan jedhuun humni waloo hundaa'e naannoo keenya keessatti duudhaa keenya ganamaatti akka deebinuuf hojii bal'aan hojjetameera. Sanaanis uummanni duudhaa isaa ganamaa yaadatee duudhaa isaa ganamaatti deebi'aa jira. Gama kanaan agammaatti miseensota buusaa gonofaa miiliyoonii 4 qabxii 8 horachuun danda'amee jira jechuudha. Qabeenyi buusaa gonofaas gara birrii biiliyoonii 8.6 ga'eera. Bara kanas naannoo kanatti hojiin jabaatee itti fufee jira jechuudha. Qonna buusaa gonofaatiin bakkeewwan duwwaa garaagaraa manneen barnootaa keessa dhaabbilee garaagaraa fi bakkoota adda addaa keessa lafti duwwaa hin taa'in jedhamee buusaa gonofaatiif kennamee hojii hojjetameen hanga ammaatti oomishni kuntaallii 248 qabxii 4 ol kan ta'u oomishamee walittis qabameera. Bakkoota garaagaraatti immoo hojiin kun ammallee cimee kan itti fufee jirudha jechuudha. Walumaa galatti raawwiin keenya ji'oota ji'aan darbee daandii imala badhaadhinaa irra jiraachuu keenyaaf ragaa guddaadha. Hooggansi keenyas humna misoomaa jiru qindeessee karooraan hoogganamuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessaa waadaa hanga aadeffannaatti injifannoo waaraaf ciminaan hojjechaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa qorannoo hojii baatiiwwan ji'aan darbanii gidduu kana gaggeessaa tureenis ciminoota jiran akka itti fufan hanqinoonni jiranis akka maqsamaniif kallattii adda addaa kaa'eera. Sana keessaa inisheetiivota gama hundaan qabaman daran milkeessuu, gurmaa'insa gandaa sirriitti cimsuu fi hojii isaanirraa eegamu akka hojjetan jabeessuu, nageenya Oromiyaa daran waaressuuf xiyyeeffannoo addaa kennee baatiiwwan ji'aan hafan kana keessatti kan hojjetu ta'a. Kanaafis kallattiin karaa mootummaa kaa'ameera. Kanaaf uummanni keenya hirmaannaa isa kanaan dura jalqabe jabeessee hooggansi keenyas kutannoo uummatummaa qabu sanaan uummata isaaf hojjetee naannoon keenya rakkoo keessa jirtu keessaa baatee imala badhaadhinaa milkeessuu keessatti adda durummaa taatee hojii eegalte akka isheen daraan itti fuftuuf dhaabbilee mootummaaf miti mootummaa hundumarraa hojii guddaatu eegama. Ulfaadhaa, horaa bulaa, deebana.